Hello, kabajamtoota dhaggeeffattoota Soorsaa YouTube, obboleewwan kiyya, jirtu? Fayyaa nagaa keessanii kam jirtu? Ani obboleettiin keessan fayyaa koo, nagaa kooti, galata Waaqayyoo. Baga nagaa taatanii, hundi keessanuu baga jiraattanii isiniin jira. Naguma keessan miti? Jirtu? Fayyaa nagaa keessanii, baga jiraattanii. Har'a koottaa wayii nyaachuufi yeroo hundumaa nyaachaa nyaachaa isinitti dhufa, akka isin salachaanii. I'm so sorry. Maal akka nyaadhaa akkanumaan isinitti agarsiisu. Har'a waan maal akka nyaadhu akkasumaan miti wanni isaa. Dafaa ija qabadhaa, warri na ilaalaa jirtan ija yoo qabattan isinitti agarsiisa. Ija qabattanii, tokko qabattanii, lama, sadii. Kana eenyutu yaadata? Aannan wajjin immoo laal, kana asin immoo birciqoo tokko aannan. Wayyoo እናቴ ድረዬ, ወይኔ haadha koo, aannan na ergi maayye. Mee as ilaalaa, qixxaa kana yaadattu? In yaadattu. Warri gaxariirraa ol baatanii hojii deemtan in yaadattu. Maxinoo in yaadattu? In yaadattu. Maaliif hin yaadattan waan biyya keessanii? Waan galtanii bor hojjechuuf jirtan. Keessumaa ammoo akkanatti qixxaa duwwaa nyaachuu. In yaadattusi, sababa isaas ija qabadhaa sittan hima ammallee. Inni immoo garuu isinitti himu, garuu isinitti agarsiisa. Biddeen mana jira. Toorsaan hin jiru, waxiin jira, dhugaa Waaqaa. Garuu qixxaa duwwaa na barbaachise. Qixxaa duwwaa nyaadhu nyaadhu naan jedhe jechuudha yaadni koo. Waan biraan seenaa, yaaduma kootu qixxaa duwwaa nyaadhu naan jedhe. Kanaaf qixxaa duwwaa nyaachuu dhufee. Sababni qixxaa duwwaa nyaachuu dhufeef immoo anoo beeku, waan biyyaa yaadadhe ta'ee, waan gaxaree jechuudha. Maal fanaan aannan hin jiru yookaan dhadhaa wayii itti hin goone, sababiin qixxaa duwwaa nama nyaachisu yookaan maxxanoo duwwaa nama nyaachisu maali? Sababan qabu ijoo, obboleewwan kiyya, firoottan kiyya, sababan qabu. Namni tokko akkamitti qixxaa gogaa nyaata lafaa ka'ee taa'ee? Waan nyaatuuf qabataa tarii. Tarii sammuu isaa tajajjetaa, tarii ilkaan isaa akka jeeletaa, tarii gurra isaa akka jeeletaa qixxaa duwwaa. Waan nyaatuuf qaba qixxaa duwwaa namni. Koomentii irratti naa barreessaa sababan qixxaa kana nyaachaa jiru yookaan maxanoo duwwaa. Wayiin buna hin danfifne, wayiin shaayii hin danfifne, wayiin aannan hin jiru, wayiin biriinaan bukkee hin jiru. Sababa isaa maali jettanii yaaddu isin? Nan arrabsiinaa, koomentii irratti naa barreessaa. Ishii kana tuquun dagatiinaa. Ishii kana tuqaa. Daqiiqaan isinii waraabu yookaan ofiif waraabbadhu kana naa ilaalaa, naa daawwadha. Sa'aatii naaf haa guutu, sa'aatii naan guunne. Ol labaastanitti bakka qarreetti ol ba'eera, ani lafa hin jiru. Isin haa tolu, Waaqayyoon baay'ee ol labaaftanii qarree irratti bakka. Diina koo, diina koo, gadi si ilaalee, mataa kee irrattan ol ba'ee an gadi ilaale, bakka diina koo gadi na ilaaleeffatanii itti jechuudha. Innaa kottaa wajjin nyaanna. As keessa namni nyaa as keessa. Warri sababaan qixxaa kana duwwaa nyaachaa jiru beektan naa barreessaa. Naa barreessaa. Koomentii nan barbaada. Koomentii arrabaa otoo hin taane yaada. Koomentii yaada gaarii nan barbaada. Dhugaa dubbachuudhaaf Waaqayyoon sinaa eebbisuu, eebbifamaa. Arrabni keessa waan gaarii, harki keessanis waan gaarii barreessaa jira. Thank you very much. Kana yaala immoo beeku Amaara Ingiliffaa. Akkanatti gorfine. Kan biraa maal isiniin jedha? Viidiyoo isinitti dheeressuu hin barbaadne har'a. Isinuman dubbisaa. Qixxaa kana ija keessan duratti misaadha nyaadha. Soorsaan hin jiru. Ani immoo kophaa koo mana jira. Qursii nyaadheera garuu ganama. Amma garuu sa'aatii kana waan na barbaachisee kana. Waa malee dhoqqeen abidda bira hin buutu jette obboleettii koo tokkotu jirti hangafti keenya tokko. Kan majammaraa haati keenya deesse. Waan ijoollummaan beektu miti hundi keessan. Nda'u biraan kisinii godha jedhee yaada yaadeera. Xiqqoo barumsa hin qabdu. Nama kolfisiiftilleeti akkuma ta'etti haasofti, kanaaf hin sodaadhe waa dubbatti ilaale. Mana ishiitti na ergiti jechuudha, mana keenya yeroo ani xiqqoo mana ishiitti na ergiti. Mana ishii dhaqee tarii yookaan hin jiraa miti wanni ijoollummaa kana. Yookaan biddeen kutannee waan godhannaa yookaan waan tokko goonaa miti yookaan hin turraa. Ergaa mana obboleewwan keenyaa deemne jechuudha. Isheen buna mana keenyaa dhugdi. Ammasumatti dhaqi yookaan minaan laali naan jetti. Horii qe'ee irraa laaleetti yookaan ollaadha, ollaa maazariitti heerumteerti. Baay'ee ollaadha, buna wajjin dhugu. Yookaan immoo dhaqiitu waan akkanaa mana keenyaa fidi, mana kootii fidettee na ergiti. Yoo on ture yookaan waan tokko ta'e maal naan jetti? Waa malee dhoqqeen abidda bira hin bu'u jedhanii. Waa malee dhoqqeen abidda bira hin bu'uunee jedhanii. Maaliifi yoon jedhan ammatti yaadee jedhu, waa malee qixxaa kana nyaachaa hin jiru. Yookaan isinittin agarsiisa, ija keessan as qabaa, isinuu shakkitanii jirtu. Yookaan immoo zoorsaanuu gabagabamaa jira, isinitti haa himu. Tokko filadhaa. An ammallee waan sobaa isinitti hin himu, waan haaraa tokko isinitti himaa yookaan isinitti agarsiisaa. Dhugaa dubbachuudhaaf koomentii irrattis argee hin jira. Duras argeera, ammas dhiyoottis argeera. Afaan bannee si eegaa jirra koomentii jedhu wayiillee dhaga'ee argeera. Garuu isinitti agarsiisu tokko hin agarsiisu. Naa barreessaa dura. Inni mochuu kun maaliin agarsiisa? Maaliin bitee jedhame mini? Maaltu jedhame? Silkiidha? Qixxaadha? Mi'a qixxaa kana yeroo argitanii dhugaa. Abiddarratti goggogse, qixxaa xaafii diimaati. Barbaadeetuma abiddarratti goggogsee akkatti nyaachuu fedhe. Isinii galee? Homaa isinii gochuu hin danda'u. Qixxeeffattanii duqeetiidhaan achi jiru. Gaafa isin dhuftan anu isiniin godha, abshiru jechuudha. Argitanii, rifeensa kiyya immoo natti dhaate, kanaaf isin irratti qerqer jechaa jira. Kan gobaziidha dhugaa. Midhaan nyaachaa immoo rifeensa qabattiin jedhiin harka bisaan qabadhe. Akkamime? Agartanii, isinii bareede? Isinittis bareede? Yoo isinitti fokkise like naa barreessaa komentii. Yoo isinitti bareede naa barreessaa komentii. Kana sirreessi Tigisti. Kan hin taane intalaa. Kun hin taane niitii. Kun hin taane jaartii naan jedhaa malee akkasumaan komentiin barreessinaa. Yaaduma keessatti zimin jedhina, komentii naa barreessa. Isinitti agarsiisuuf tokko, lama itti agarsiisi. Isinitti agarsiisa. Maal isinitti agarsiisa qaama? Maal eegdu isin jettanii haa jettanii kaata jettu, yoo nutti agarsiifte, nutti agarsiifte, nutti agarsiifte, nutti agarsiifte. Daa'imni garaa kee as ba'eera, isin hin agarre. Agartanii? Deemnutti seenaa kophaan jiraabe. Agartanii? Isin dhoksaan ture. Surprise iidha bakka. Singaa kana jaalan agartani. Kanaaf iyyuu anis taraa qabadheen jira. Wanni qixxaa nama yaachisu akkasuma lafaa ka'e maal isinitti fakkaata yeroo yaaddan? Wanni waan arge aannan nama qajeelchisu maal isinitti fakkaata? Wanni raafuu nama nyaachisu maal isinitti fakkaata? Eh? Naan argee, naan argee, naan argee, naan argee, naan argee, argitanii? Mucaa ta'e, mucayyoo ta'e as keessa jira yookaan jirti, eessa keessa? Kunoo as keessa na dhiibaa jirti. Isiniin jedha. Baby shaa, baby yee. Urursaa malee raftu, raasa malee dammaqtu mucaan kuni. Singaa wanni akkana jedhin jettanirra dhiifamu. Egaa kanarra yoo isinitti agarsiise immoo warri galtanii da'uu baatanii muddamtu waan ta'eef. Warri na jaallattan like naa godhaa. Kunoo waan haaraa sinii fidee dhufee jira. Siniifis ofiifis fidee dhufee jira. Addunyaa kanarra immoo dhufuuf jira. Yeroo dhiyoon booda dhufaa hin dhalata. Yookaan hin dhalatti. Ergan galee kunoo kanallee biqilchee kalladdoo isin. Kanallee biqilchee mana bichaa ijaaruu osoo hin taane, manni dhimma ishii buraan burrattee haftee dhiifattee kallii walleetti daramni maal galche. Kannaa sinan jaalladha. Kanaaf qixxaana nyaachisaa. Kanaaf waan argina kajeeshisaa isiniin jedha. Waaqayyo isin wajjin haa ta'u. Waan ammaa kana hordoftaniif guddaa galatoomaa. Like naa tuqaa. Warri na jaallattan comment naa barreessaa. Warri na jibbitan immoo jedhaa immoo shaangulili. Oromoon nama jibbu boossobii. Ciao. Isinitti hin dheeressu kana booda.